bulchiinsi magaalaa Finfinnee jijjiiramaanas magaalattii magaalaa jiruuf jireenya lammiilee isheef mijate taasisuuf hojiilee hedduu hojjechuu irratti argama. Kanuma bu'uura taasifachuunis buufata poolisii 30 fi dhaabbilee ittisa sodaa balaa tasaa 2 walumaa galatti pirojektoota 32 kutaalee magaalittii hunda keessatti ijaarsi isaanii xumuraman bakka kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee fi hooggantoonni biroo argamanitti eebbisiisuun tajaajilaaf banaa taasisaniiru. Saganticha irrattis Aadde Adaanech pirojektoonni eebbifaman kunneen xiyyeeffannoo mootummaan jijjiirama qabatamaa gam hundaan fiduuf qabuuf agarsiistuudha jedhaniiru. በአንድ ቀን 30 ፕሮጀክቶችን መርቀን ለአገልግሎት ይፋ ማድረግ እጅግ በጣም ስር ነቀል ለውጥ ለመሆኑ ማሳያ ነው። Guyyaa tokkotti pirojektoota buufata poolisii 30 eebbisiisuun tajaajilaaf banaa taasisuun jijjiirama hundeerraa ta'uu isaaf agarsiiftudha. Keessattuu jijjiiramaan duraa fi kan ammaa wal bira qabnee yoo ilaalle buufataalee poolisii akka kanaa hin qabnu ture. Buufataaleen poolisii mana kiraa keessa turan illee haala mijataa keessa akka hin turre yaadachuun barbaachisaadha. Jijjiiramaas garuu hunda xumurreerra jechuun yoo baanneeyyuu haalota jiran mijeessaa jirra. Dhaabbileen tajaajila si'ataa akka kennaniif hojjetaman kunneen uummataaf tajaajila si'ataa fi fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf kutannoo bulchiinsi magaalichaa qaburraa kan madde akka ta'es itti dabaluun dubbataniiru. ይህንን ያደረግንበት በዋናነት ዋናው ትኩረታችን ህዝባችንን በታማኝነት በቅንነት በትጋት ለማገልገል Kana kan taasisnuuf kaayyoon keenyaa fi xiyyeeffannoon keenya inni olaanoon uummata keenya amanamummaan qulqullummaa fi ifaajiin tajaajiluun dhaabbilee magaalaa Finfinnee keessa jiran tajaajila si'ataa magaalattii madaalan akka kennaniif yaadamee xiyyeeffannoon hojii hojjannudha. Walumaa galatti pirojektoonni har'a eebbifaman kunneen uummatatti dhiyaachuun yakka ittisuu fi balaa tasaa namaa fi qabeenya irratti dhiibbaa uumuu danda'an si'oominaan ittisuu tajaajila si'ataa fi dhaqqabamaa kennuu kan nu dandeessisanidha. Hojiilee bulchiinsi magaalaa Finfinnee hojjechaa jirus yaadama mootummaa jijjiiramaa bu'uureffachuun damee hundarratti jijjiirama qabatamaa fiduuf kan xiyyeeffate akka ta'es Aadde Adaanech himaniiru. ከተማ አስተዳደሩ እየሰራ ያለው ስራ በለውጡ መንግስት እሳቤ የታዩ የተቃኙ ከሀገራዊ ራዕይ የተቀዱ ትልቅ ከተማችንን ለመለወጥ ያለንን ፍላጎት መሰረት ያደረጉ ናቸው. Hojii bulchiinsi magaalichaa hojjechaa jiru yaadama mootummaa jijjiiramaan kanneen ilaalamanii mul'ata biyyaa bu'uureffachuun magaalaa keenya keessatti jijjiirama qabatamaa fiduuf fedhii qabnu bu'uura kan taasifatanidha. Misoomni kunneenis damee muraasa irratti xiyyeeffachuun kanneen biroo kan dagate osoo hin taane jijjiirama hunda galeessa fiduuf kan xiyyeeffatedha. Hojii nuti hojjechaa jiru namootatti misooma kooriidarii fi qarqara lageenii qofa itti fakkaata. Kunneen magaalaa keenya miidhagsuun dorgomtummaa ishee dabaluu keessatti gahee olaanaa qabaatu. Garuu nuti kan hojjechaa jiru hojii misooma kooriidarii qofa osoo hin taane dhaabbilee tajaajila hawaasaaf kennan irratti xiyyeeffannoo guddaa kennuun hojjetamaa jira. Aadde Adaanech hojiilee misoomaa magaalittii keessatti hojjetamaniif bu'uura kan ta'an uummatni gibira isaanii amanamummaan kaffaluu fi hirmaannaa isaan hojiilee misoomaa hundarratti taasisan ta'uu eeranii dhaabbileen hundi keessattuu dhaabbileen kanneen akka poolisii uummata amanamummaa fi iftoominaan tajaajiluu irratti xiyyeeffannoo addaa kennuun hojjechuu qabu jechuun dhaamsa isaanii dabarsaniiru. በዚህ ደረጃ እንድናገለግል በዚህ ደረጃ ውጤታማ እንደሆነ ያደረገን በአንድ በኩል ህዝባችን ግብር ስለሚከፍል ነው፣ በሌላ በኩል ደግሞ የማህበረሰብ ተሳትፎ ስላለ ነው። sadarkaa kanaan akka tajaajiluu fi sadarkaa kanaan bu'a qabeessa akka ta'an kan nu taasise gama tokkoon uummatni gibira isaa sirnaan waan kaffaluu fi inni biraan immoo hirmaannaa waan taasisuu fi har'a kan ifoomsine buufataalee poolisii hedduun isaanii hirmaannaa uummataan kan ijaaramanidha. Mootummaa qofaan hojiileen hojjetamuun milkaa'an kamuu hin jiraatan hirmaannaa hawaasaa malee jechuudha. Gama kanaan magaalaan Finfinnee magaalaa milkooftedha. Buufatni poolisii dhaabbata uummata tajaajilu isa guddaa waan ta'eef carraa fi deeggarsa isiniif kennametti fayyadamuun tajaajila keessan si'ataa fi itti fufiinsa qabu taasisuu qabdu.